Assalaamu alaikum Mirkan. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oltaana. Yaa Mirkan kiyya kamalli irra kute akkam nagaa fayyaadha. Oo sirraa kaase boo. Ay rifeensa kee kana bilaash hin magarsine. Hunda isaa tokko tokko malaatu jala jiraan si'a. Malli kee mala dubartii caalaa sirraa kaase boo. Irraa dhiisi kaa oltaana ammala maaliin qabaa miti malli kiyya maal mala dubartii gahaa miti. Yaaduma naaf dhufeen anis laata yoo akkas goone akkam tahaa jechuudhaan yaalii geggeessine. Yaaliin nuti goones waan dhugaa tahee waan gaarii bu'aa gaarii argamsiise gaa'ii. Alhamdulillah haala gaa rakkoo qabare. Ati manaatii siif galtee jirte gaa'ii. Mee akkami gammachuun hangam takka gammadde gaa. Dhabuu hin dandeessu micoo teenya tanaa bara. Aboo maal mala hin qabne yaa akii yaa Mirkan qoosaadha mala ati itti yaadde kana anu ka sirra guddaa kun itti hin yaadne maashaa Allah sammuu tee sammuu nama guddaa qabda ammallee rabbi itti siif haa dabalu malli keetilleen mala dubartii ni caalaati mala dubartii ka caalu rabbi siif haa godhu. Amin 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 amin. Saahibumaan dura nama eeybisa gaa'iti sirri du'aa hinaa godhi boo'e. Amin. Maali ol taana mirkaniin eessa kutte ammaas? Jarri gaa haa waliin mammaramee yaada walii ba'u jeetiin bar amma yeroo tana koompitara gubbaa taa'u jiraachuun ooluti achi ilaali jeetiin achi qajeelche. Ati yoo kara mana hirriibaa qajeelchite? Yaaboo gaa ammaas manaa biraa ilaaltee sokkaa galchuun taane tatararraa hamtuudhaan sokkin. Antaniin sii butana. Hoggaa raftu eegi waardiyyaa ta'e irraa shayxaanni waan hin taane akkana agarsiifne. Antanaan sii dhaama akka saahibummatti. Lakki ittiin dhiisu amma booda manaa bahamaa akkasii akka ilaaltu hin godhu. Barnoota silaaf kolleejjii xumuranne wanni achi bullu hin jiru. Lakkii tana booda ittiin dhiisu. Ittiin dhufu shayxaanni takka hin sokkitu kana mirkaniin tiyya hin sokkitu. Ta'arraatu akka malee taate malee. Jettee ree ol taanaa jettee ittiin dhufu amma booda manaafni akkasii. Ee tana je'e numa ji'i yaa mirkan ittiin dhufu tana booda manaafni akkasii fokkataan sana. Haaya gaa qabeenya ofii abbaatu eeggataati sirriitti tiifadhu. Nama keetiin deemaati nagaan ta'a gaa wali galtanii mee silaafuu warra nagaati didi. Bilaashuma sigaal gootanii addaan teessan malee wal dhabuu hin dandeessan isin lamaanuti. Mee nagaan ta'a amma inni deemaati. Taa'iboo eessa deemtaa miti. Waan dhuydan niin isinii fide itteeti waa irra kaa'uudhaaf achi kutte. Niin deema niin deemaan duraa dhiisi gaa amma dhuftanii miti silaafuu. Isinis waa irra kaa'uu kutte isitti naari mirganiin. Mirgaan anuu dhufe niin deema niin deemaan irraa dhiisi haa. Waa dhuydu malee hin deemtu akkanumatti. Fide anuu. Mirkanii teenya laal amma booda manaaba akkasii hoggaa agarte kara biraa tokko hin gorin. Anuma bira kottu. Anaatutu gaalaa fi sangaa uwwisaa haadhaa abbaatii wajjin irraa fuudhee si galchaaf. Akkasin malee sin galchuuf. Akka sirri si jabeeffatu. Anuma bira kottu ati. Xiqquma na bira ga'i. Mirgan koosaan irraa dhiisi. Hin sokku kana hin sokku. Lakki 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 mirkan waan akkasii dhiisi. Mirkaniin tiyyaa amma booda inuma hin sokkitu gonkuma hin sokkitu. Si bira dhufte taanaan moo? Si bira dhufte taanaan baran duudaa fi mudhi caccabe jechuudha. Sangaa fi gaala isaa hin siifte. Lakkii mirkanii tiyya mirkanii tiyya waan feete yoo agartees bira hin dhaqin. Amma booda na agartu manaa bakkasii anaatu sirraa eega. Assalaamu alaikum Mirkan. Wa'alaikum salaam wa rahmatullah. Garuu dhiira kiyya an sin beeyne kana dura wal beeyna ture? Lakkii kana dura wal hin beeynulleedha. Garuu ammoo an siin beekaa siitu na hin beeyne malee wajjiinillee wal hin qunnamne wajjiinillee hin teenye. Ani immoo siin beekaa karaa birootiin si beekaa. Kanumaafuu har'aan tana Wahumaan si gaafadha je'eetiin si dubbise. Rakkoo ni qabaa? Lakkii dhiira kiyya rakkoo hin qabu. Oromoo wal garsiisan malee wal hin barsiisanii. Umaa maal rakkoo qaba haajamtee yoo na dubbiste? Maali haajaa yoo? Himadhu gaa haajaa. Waanin si baasuu danda'u yoo ta'e siin baasa. Waanin hin dandeenyes yoo ta'e malaan siidha. Umaa rakkoo hin qabu. Eegaa bar kunis haajaanis haajaa biraa osoo hin tahin waahee turinaati. Yaa dhiira kiyya waahee turinaa hogga jettu akkam gaa? Maal taate turinaan? Lakki jechuun kiyya turinaa erga wal bartanii hangam takkaa jechuu kiyya. Hangam takka wal beeku turte. Maali gaa dhiira koo waan akkana nama gaafachuun kuni dhimma keetii miti gaa dhimma si ilaalchisuu miti. Abaluu hangam takka wal beeytanii hangam takka wal barattanii kana maaliif na gaafatta? Waan akkana nama na gaafatu illee hin fedhu waa'ee akkanaa keessa illee hin seenu. Maaliif na gaafatta waa'ee akkanaa kuni haajaadha haaja jaamaa kun. Gurbee afaan nagaatiin si gaafachuun jira hin lolin kaa. Hangam takka eega wal bartanii je'eetumaan si gaafadhe maaliif jijjiiramta hanganumatti? Naa himi kaa nagaaniin si gaafachuun jira. Nagahaaniin si gaafachuu jira osoo hin taane lolaan na gaafachuu barbaaddee duuba. Wahuma akkanaatu na gaafachuun keetuu dogoggora dura. Waan nagahaatii miti. Kun nagahan argisiisu. Maali waan akkanaa na gaafachuu kee maaliif na gaafatte? Ati dhaabbata itti gaafatama yeroo hangamiif akka dhalaa wal baraniiti? Maaliif na gaafatte? Waa'ee kun dhimma keeti dhimma si ilaalchisu. Wahuma haajaa qabdu himadhu malee waa'ee kanaa nan gaafatin kaa. Aboo gurbaa nama nagahaa sihiitiin nagahaan si gaafachuun jira gaayi. Maali yoo? Si gaafadhee naaf deebisii naaf deebisi. Si gaafadhe gaa. Maali waan si gaafatan deebisuu hin dandeessu? Yoon sin deebisne maal fidda duuba? Hin deebisu haya. Yeroo hanga feeneef wal barre maaltu si galcha isa kana keessa? Si naqaa? Nurraa gatti ati maali nu jala dalayda moo akkami? Si naqaa ati waa'ee keenyaa keessa? Yeroo hanga feeneef wal beeyna. Aboo an nama nagahaa sihiitiin gaa nagahaan si gaafachuun jira eegar hara lolaa jijjiirte miciyoo anaa jaalataa jaalallee tiyyaa kanaafuu jalan arkin kana booda jalaa hafi si hime kana booda wajjiin si arkee anaa fi atii wal hubata. Ay, tanaaf na gaafachuu jirta egaa turinaa jaalallee tiyyaa jaalallee tiyyaa yoomii as yaaboo aboo deemkaa duuba jaalallee tiyya yoo taate namaan jalaa hafi namaan jettaare jaalallee ifii bar onnee isiidhaa qabataniiti isii sirri qabatanii malee isii sirri qabatan malee namaan jalaa hafi jedhanii akka meeshaadhatti irraa nama eegan nama akka keetiiti isiinis kafeetii jaalachuu dandeessi kafeetii dhiisuu dandeessi. Tarii atiitu jaalata malee isiin si hin jaalattu tanaafi namaan jalaa hafi jalaa hafi namaan jettaa. Oo. Deemgaa jaalalti dirqiin taatuuti deemgaa wanni nama dirqiisan hin jirtuuti haa. Nama namni hin jaalanneetutu jalaa hafi namaan jaa. Aboo deemnee. Gaafi an dubbii kanaa ni hunda qabadhuuti deemnee si haa baasu. Haya waan feetii jee ammaan tanaa feetii wal agarraa wal agarra wal agarraa siin jee wal. Turinaa turinaa. Ay, mirgaan. Na eegi mee na eegi xiqqoo. Turinaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته mirgaan. Mirgaan maaliif na yaamte? Ani tanuma deengaddaa osoon si yaamu aboo daqiiquma lama sadiif siin jennaan sanuun dhaqqabu jarjaraan qaba naan jettee akkasin na biraa kutte. Har'a maaliif na yaamte? Ani tanuma deengaddaa sanii bar turinaan ta biraatii miti. Laalmee anamma hogguma takkaan salaamtaa si gaafadhe. Atimma haasawa meeqa haasofti wayi dhalaa tanaa. Dhugaa keetii tadheen gaddaatis siif adabamuudhaaf qophiidha. San hunda siif adabamuufin dhufe. Waan feeteen na adabadhu waan feeteen siifin adabama. Ammaan tana garuu saniif osoo hin tahin gaafii emergency hatattamaa takkaan qaba. Narraa ni dhaggeeffattaa? Si gaafadhu. Hii emergency hatattamaa. Haya gaafadhu. Haaya na gaafadhu eega jettee iddoo kanatti amma seera sadiin qabaa. Seera sadeen kabajjeen naaf deebista. Tokkoffaa irratti na sobuu hin qabdu dhuguma naaf himtaa jechuudha. Lammaffaa irratti karaa naannawaa deemuu hin qabdu eeniin beeka yookaan hin beeku jetteetuma deebisuu qofa lameen keessaa tokko jechuudha. Sadaffaa irratti ammoo maaliif akkaan si gaafadhe na gaafatuu hin qabdu seera sadeen kana naa kabajjeeti naaf deebista. Haaya abbaa seeraa keenyaa. Maali abbaan murtiidhaa ka seera tumuuf dhabameeti ati seera tumattee deemmattaani mee waraqaa yoo ta mana murtii irraa deemmattuun. Turinaa qoosaa dhiisi gaa. Gaafiti osoo hin gaafanne ofirraa dhiifadhee deemu. Lakkee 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 mirgaan keenya gaafadhu seera keessa deenu si kabajeetiin si deebisa. Siin sobuu deebii gabaabaan siif deebisa. Gaafadhu. Gaafin tiyyaas gabaabduudha. Gurbaa tokko Guddisaa moo Gadisaa jedhanii ni beektaa isa? Ay, Gadisaa fi Guddisaa miti baru, Gudiisaadha maqaan isaati. Eenyuun beeka ee? Maaliif na gaafatte garuu Mirkan? Oo, seera kiyya sadeen keessaa gaalaal tokko cabsite, an si biraa deeme. Na gaafatuu hin qabdu siin hin jenne, deemi si biraa. Kottu kottu kan deemini Mirkan, kottu hin deemini. Hay, gaafiin siin gaafadha jettu tanuma. Ee, gaafiin tiyya tanuma, seera cabsitee jirta, an si biraa deeme, nagaatti, guyyaa biraa wal agarra. Ah, maaliin ta'e dhiiroo, dhibdee maaltu na qabe? Gurbaa kana garraan niin baqa akka dhadhaa ibidda bu'ee. Yoon aaratti qabaadhes akka ibidda bilbile. Inni dhufnaan xiqqaadhe, adurree nan kadha ijoollee. Maali dhibdeen akkana? Kan beektan naa hima mallattoolee. Hay, mee qoy, Mirkanarraan tana Gudiisaa maaliif na gaafate? Laata Gudiisaatu itti dubbateen si'a. Amaarticha kanatti naa dhiiseeti. Inni itti dubbachuun oolu. Mirkan akkam lafaa ka'ee nan gaafatu. Maaliif beekanii waan beeku isa? Waa kana amaarticha mataa bukkeedha. Anaan likki likki isaatti hima, Mirkan itti dubbate.